Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni Abdee Show, warreen maatii keenya taatan hundi keessanuu, egaa akkuma waadaa isinii galeetti carraan kaardii birrii qarshii 500 san dhufee jira. Eenyutu injifata? Akkamiin injifata? Directumaan karaa achi isinii dabra. Duraan dursee biyya Itoophiyaa keessaa fi yookaan biyya Keeniyaa keessa jiraachuu qabda. Warreen biyyoota baqaa garaagaraa keessa jirtan, biyyoota Arabaa keessa jirtan, biyyoota Awurooppaa keessa jirtan, Laatin Ameerikaa, Afrikaa keessa jirtan, carraa kana yoo injifattan, akka carraa yoo injifattan, namoota biyya lamaan tana keessa jiruuf dabarsan jechuudha. Yookaan biyya Keeniyaa yookaan immoo biyya Itoophiyaa, Oromiyaa nama jiruuf dabarsuu dandeessan jechuudha. Okay, carraa kanoo akkamitti injifachuu dandeenya? Carraa kana kan injifachuu dandeessan viidiyoo kana gama jalatti commentii irratti kaardii kana yoo injifatte maaliin itti goota? Kaardii kana yoo injifatte kaardii kana maal itti goota? Commentii irratti barreessita. Commentii abbaa caalmaadhaan likeii harkateetu mo'ataa jechuudha. Nama lama namni mo'atu tokko 300 fudhata, tokko 200 fudhata. Isinii galee? Commentii jalatti barreessitan, commentiin keessan abbaa commentiin isaa irra likeii harkateetu kaardii kana mo'ataa jechuudha. Irran deebi'a, warreen biyyoota baqaa garaagaraa keessa jirtan, Keeniyaa, Itoophiyaa waan hin ta'iniin alatti biyyoota Arabaa keessa jirtan, yoo kaardii kana mo'attan nama keessan yookaan obboleessa keessan yookaan fira keessan yookaan maatii teessaniif dabarsuu dandeessan. An kaardii kana abbaa isin lakkoofsanatti ergitaniifin ergaa jechuudha. Waliigallee jira natti fakkaata. Viidiyoo kana like godhaa, share walii godhaa. Carraan kun hanga qarshii 10,000tti itti fufaa. Insha Allah yoo dandeenye torbaan irraa guyyaa jummarraa kaardii akkanatti ijoollee hundaaf kennuudhaaf ni yaalla. Egaa carraa kana hanga jummaa dhufutti eenyu akka injifatu, commentiin eenyu likeii hundarra akka harkatte waliin kan laallu ta'a. Viidiyoo kana share gochuun dagatinaan isiniin jaa, carraa gaarii hundi keessanuu.